Argitanii, gaafa ormi nu balleessuuf abbootii keenyatti duulte bardhibbee 16ffaa keessa Abbaan Gadaa Walaabuu Jiloo diina isaan qaluuf, qe'ee isaanii gubuuf isaanitti duuleef akkas jechuudhaan seera waraanaa labsan. Du'aan diinaa awwaala qabdi. Boojuun meendhachaaf moggaasa qabdi. Namni waayyuu, manni waayyuu, kan safuu deebisuuf deemu hin safu. Cubbuu hin raawwatinaa. Kan safuu eeggatu Waaqatu eega. Bishaan galaana dhugaatii hin dhowwatiin jechuudhaan diina isa qaluuf dhufee booji'ameefuu akkas garaa laafa. Argitanii, uummatni ani keessatti dhaladhee guddadhe uummata safuuf safeeffannaa beeku, sirna Gadaatiin bulu, Waaqa tokkicha isa uumeef miti lafaafuu dachii jechuun maqaa masoo itti moggaasee, dachee niitii Waaqaa gara bal'eettii koo, irri kee midhaanii, jalli kee bishaanii, yoo sirraa qotannu nan madaa'e hin jettu, yoo sitti awwaallannu natti ajaa'e hin jettu, yoo sooressa awwaallu isa shittoo qabu, hiyyeessa hin tuffattu isa cittoo qabu jechuudhaan Oromoon koo kabaja Waaqaaf miti lafaaf qabuufuu akkas jedhee faaruudhaan mul'isa. Argitanii? Oromoon koo uummata waggaatti Irreecha eegee Waaqa ganna gurraacha keessaa booqaa birraatti nu baaste galanni siif haa ta'u qofa jedhee galateeffatu miti. Ji'a amma keessa jirru Arfaasaa kana akka Waaqni daraaraa midhaan godhee nagaan nama sooru tulluu gubbaatti bahee korma boora qalee yaa Waaq lafti dheebottee sanyii baattee magarsuuf si eeggatti roobii magarsi roobii lolaasi malkaa booressi jedhee Waaqa isaa kadhatu uummata safuuf safeeffannaa beeku. Akkas.